Yoom galchine finnaahin hanguma بسم الله deddeebi'u الرحمن shakkaruu الرحيم. Barbaanna الحمد لله رب faaruun العالمين keeti وبه rabbii نستعين على أمور tokkicha الدنيا ol aanaa. الصلاة الصلاة والسلام والسلام على على من أرسله نبينا الله رحمة علي في للعالمين نبينا صحابة محمد هند وعلى والبامنا آله وصحبه إيك أجمعين وبعد. صحابة إخواني الكرام، السلام ثم عليكم التابعين ورحمة الله وبركاته. يا ربي نتلين Jirra سخنا jirtu تنا obboleeyyan kiyya kan toora nutis kanaan waan hordofaa jirtan dandeenyuun hundummaan isaan keessanuu jala kan yaana dhiiraa dubartii kan ati xiqqaa yaa kan guddaa bakka jirtanitti rabbana nagaaf rahmanni hijjettu rabbii deemna isin irratti haa bihi jiraatu jechaa yaa rabbii yaa insha allahu ta'ala rabbii arrallee nasriin nu dhaqqabii akkuma turtii as yaa dura tokkicha gaarii torban tokko yookaan torban lama faaruun dura daangaa hin waa'ee qabne fayyadama yaa intarneetaa ilaalchisee jabeenyi isaa hangana hin dhaamsa jaamne abbaan ilma isaatiif jabeenyuma dhaame waliin lallaallee turre. Irraas insha allahu ta'ala kutaa lama kana wajjin hanga dhaamsa abbaa sanirra dhaamsa shan immoo afur wajjin laallee turre. Arrallee meechuma irraa itti fufne dhaamsa abbaan gaariin ilma isaatiif dhaame, dhaamsa abbaan hayyuun ilma isaatiif dhaame waa'ee fayyadama intarneetaa ilaalchisee insha allahu ta'ala waan hafe irraas wajjin laalla. Yoo dhumu baates kutaa afuraffaatti fufne insha allahu ta'ala. Irra hanga rabbiin nu laaffisee wajjin kan laallu taha. Dhaamsi kun anaa fi isiniifis faayidaa akkaan qabaachuu isaa waan hin arkeefin anilleen isiniifin qooda jee karaa kanaan dhufuu danda'e. Insha allahu ta'ala yoo rabbii keenyaan taate anaas tahe isinis warra irraa fayyadamu rabbi nu haa godhu. Dhaamsi abbaan kun ilma isaatiif dhaame anaas tahe isinis nu hundaaf nu laallata. Waan nuufillee yoo dhaamame akkaan faayidaa nuuf qabudha. Har'a akkuma gartan as gubbatti wanni deemaa jiruu fi wanni nuti hojjechaa jirru guutumaan guututtuu waan fasaadaa amantii rabbii wajjin waliin simannee fi akkasumatti akka naamusa ilma namaattis waan namarraa hin barbaachifne kana kana wanni nuti as gubbatti oofaadhaa jirru wal arrabsuu fi wal xiqqeessuu, wal cabsuu, suuraa walii jijjiiruudhaa fi akka hin taane wal godhuu, walirra duuluudhaa fi wal qaqqabuu kun aadaa teenya ta'ee jira as gubbaadhatti jechuudha. Bakka silaa wajjin duuluu qabnu walitti duuluu, bakka silaa wajjin nyaachuu qabnu wal nyaachuu, bakka silaa walii tumsuu qabnu walitti tumsuu, bakka silaa gartee wal jabeessuu qabnu wal laaffifnee ifumaa diina walitti taanee diina nyaachuu dhiifnee wal nyaachuu kun aadaa teenya as gubbatti ta'ee jira jechuudha. Kanaaf insha allahu ta'ala dhaamsa abbaan kun ilma isaatiif dhaame namni tokkoo fi lamallee yoo irraa fayyadame dhaamsi kun dhaamsa akkaan bareedaatti isin bira naaf haa ga'u jechuufin insha allahu ta'ala asiin dhufe. Yoo rabbiin qalbii waa yaaddu yookaan qalbii haqa fudhattu biraan gahe akka inni fayyadu rabbii kiyyarraa abdiin qaba. As dura waa hedduu wajjin laallee turre. Akka intarneetni kun bahara akkaan keessisaa gafagootii fi magaalaa akkaan guddoodha akka ta'e as dura waliin laallee turre. Hayyee, warri salaanni isaanii ga'e keenya hin geenye karaa salaataa deemuu ni dandeessan, rakkoon hin jiru. Keenyan dhiyaatu ganaadha. Warri isaan biraa gahe salaata hin dabarsinaa karaa salaataa. Irra caaltuun dalagaadha salaata yeroo isii irra salaatuudha akka nabiin keenya jenni sallallahu alaihi wasallam. Saniifuu yeroon salaataa isin duraa deemuu hin qabdu as jalatti jechuudha. Akkuma nabiin keenya maali sallallahu alaihi wasallam akka abbaan kun ilma isaatiin jetti: "Yaa ilma kiyya, qabla an tucalliqa aw tushaarika fakkir in kaana zaalika yurdi llaaha ta'ala aw yughdibuhu." Yaa ilma kiyya, waan takka share godhuudhaan duratti, like godhuudhaan duratti, comment itti kennuudhaan duratti wanni tun rabbi ni jaalachiifti moo ni jibbisiifti waan jiru firraa laaluudha qabdaa jeen. Abbaan kun ilma isaatiin firraa laaluu qabdaa jeen. Nuti har'aan tana kanama arrabsuus like goonee jala barreessinee "Jabaadhu, itti jirta, fayyaada, itti jirta, akkanumatti itti fufi, ati sabboonaa keenya, ati abaluu keenya, ati akkanaa, ati akkasiiti" jennee nama hamtuu irra silaa jiru karraa qabuu qabnu, nama hamtuu irraa silaa qabneef duuba deebisuu qabnu, hamtuu irra jeenumsinee akka inni dura deemu, akka inni fuuldura deemu wal godhaadhaa jirra. Kana keessatti rabbiin subhaana wa ta'ala "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان" osoo rabbiin nuun jiru hamtuu irra waliin gargaarinaa, dilii irra waliin gargaarinaa, wasanaa bahuu irra waliin gargaarinaa osoo rabbiin nuun jiru, nuti nama nama arrabsuus "Fayyaada, irra jirta, akkanumatti itti fufi, ati sabboonaa keenya, ati sabboontuu teenya" yoo isaa tapha adda addaa taphatu garreessa "Ati baarree keenya, ati akkana" irra jabeessinee akka namni kun fuuldura deemu godhu jirra. Laata wanni nuti godhu jirru kun rabbi ni jaalachiifti moo rabbi ni jibbisiifti waan jiru tokkolleen keenyaa ofirraa laale hin jiru. Eenyutu ofirraa laale? Hayyee, nama nama arrabsuun "Fuuldura deem, jabaadhu, irra jirta, itti fufi, akkanuma deem, akkas ta'e, akkas ta'e" jennaan, laata akkana isaan jechuun kiyya kun rabbi ni jaalachiisa moo ni jibbisiisa? Rabbii kiyya kanarraa jaalatu na godha moo akka rabbiin na dallanu na godha? Obboleettii teenya takka taas gubbaa ol baatee daansii muuziqaa banattee taphattu, "Sabboontuu teenya, fayyaada, irraa tolta, aadaa teeti" waa hedduu takka jennaan himi. Laata akkana isiin jechuun keenya kun isii ni gammachiisa? Dhugaa kun beekama, isii gammachiisuun beekamaadha. Rabbi yoo ni gammachiisa moo ni dallansiisa waan jiru nuti hin yaanne. Rabbi ni dallansiisa moo ni gammachiisa waan jiru waa takka illee tokkolleen keenya hin yaadne. Waan takka katabuudhaan duratti, obboleeyyan kiyya, katabnee tuquudhaan duratti wanni tun Rabbi ni gammachiifti moo Rabbi ni dallansiifti waan jiru, akkuma abbaan kun ilma isaatiif dhaame, waan takka share godhuu yookaan like, comment itti barreessuun duratti wanni nan godhu tun Rabbi ni gammachiifti moo Rabbi ni dallansiifti, Rabbii kiyya kanarraa gammadu gooti moo akkana dallanu gooti waan jiru ofirraa yaadi, ilma kiyyaa jeen abbaan kun ilma isaatiin. Waan gootu tana Rabbi gammachiifti moo Rabbi jibbisiifti waan jiru ilma kiyya firraa yaaduutu si barbaachisaa jeen. Nuti garuu waan goonu godhuma malee, diiba fanna jira, afwan, waan goonu godhuma malee wanni tun Rabbi dallansiifti moo Rabbi gammachiifti waan jiru hin yaadnu. Bakka kana if duuba deebinee if yaadachuun hedduu barbaachisaadha, obboleeyyan kiyya. Nama shariirra jiru hoggaa garree shariirraa qabuu danda'uu qabna. Katoltu jiru yoo garree deeggarree kenni fuuldura deemu godhuu danda'uu qabna. Nama khayri jiruus maashaa Allah, fayyaa deemu jennaan. Ka sharriidha jiruus fayyaa deemu jennaan. Hunda fayyaa deemu jennaan. Akka inni kun hin barbaachisu, obboleeyyan kiyya. Ka khayriidha jiru khayriirra jabeessinee akka inni fuuldura deemu godhuu, ka sharriidha jiru irraa qabnee akka inni irraa dhaabbatu godhuu danda'uudha qabna. Ka sharriitiinis fuuluma dura deemu yoo jenneen Rabbi dallansiisaa jirra. Nama gammachiisuuf Rabbi dallansiisuun dallansuu Rabbiin nama buufte, obboleeyyan kiyya. Rabbi gammachiisuuf nama dallansiisuun ammoo nama sanuu si jaalachiifti. Tanan irraanfatin haguma takka illee. Rabbi gammachiisuudhaaf yoo nama dallansiifte, Rabbiin si jaalatee nama sanillee si jaalachiisa. Yoo ammoo ati Rabbi dallansiisuu keessatti nama ka gammachiiftu taate, waan Rabbi dallansiiftu keessa yoo ka nama gammachiiftu taate, ifiifi si jibbeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama sanillee akka si jibban godha guutumaa guututtu jechuudha. Kanaaf jaalalata Rabbii qofa barbaaduutu nurraa barbaachisaadhanis jaalatamaanis gaariidha, obboleeyyan kiyya. Waan takka share godhuun duratti, comment itti kennuun duratti, like itti kennuun duratti waan sana laallu dura. Wanni tun namichuma silaa waan kana afaanii baate kanaaf ni fayyaddi. Achi bira kuttee eega isa fayyadde booda anoo na fayyaddi. Si fayyadde, eega si fayyadde booda obboleeyyan kiyyallee haa fayyaddu jettee gadhiifta. Gaafa sawaaba itti harkatta waan san. Ammoo waan takka ta namni nama arrabsu, ta namni gartee as gubbaa daansii taphatu, ta namni as gubbaa waan sharrii munkara oofu, ta namni waan hin taane as gubbaa share godhu, atis fuuteetuma share hoggaa goote, atis fuuteetuma hoggaa facaafte, wanni tun nama kuma meeqa bira deeyti. Sababa keetiin namni tokko dilaa'uunu diliin nama tokkootu sirra katabamti yoo nama sababa keetiin namni ka dilaa'u taate. Ta nama kuma, nama miliyoona meeqaas gubbaadha waan ati share gootu harkaami. Diliin nama dila kanaa hoggaa takkuma takkaan isaan irraa si katabamte, mee ati dilii meeqa baaddatta jechuu? Dilii meeqa baaddatta bakka takkatti? Sababaa hamtuu takka share godhuudhaatiin dilii miliyoona meeqaa si katabama. Amma fakkeenyaaf suuraa dubartii takkaas gubbaa ol ba'ee jira. Fuutee suuraa dubartii tana share goote. Saahiboota hedduu qabda, saahiboonni keetilleen akkuma kee ilaallee shareuma godhan isaanis. Wanni ati share goote tun nama 100,000 meeqa bira deeyti. Namni 100,000 kun laaleetti, aboo intalti numa bareeddi, aboo aboo silaata akkanaa tana, aboo silaata akkasii. Amma silaa saahibummaa isii barbaada osoo ta share goote nama san taate. Namni kun asii isii ilaalee isiidhaan dilaa'u jira. Akka isaan dilaawan eenyu godhe? Si ta share gootee godhe, si ka share godhee godhe. Dilii nama kana hundaatu, nama dileessite kana hunda dilii isaanii hojii qooddatte jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, waan takka yoo share goonu, yoo like goonu, yoo comment itti kanninu, wanni tun nu dileessiti moo nu sawaabeessiti, Rabbi nu dhiyeessiti moo irraa nu fageessiti, Rabbi nurraa jaalachiifti moo nu jibbisiifti waan jiru ofirraa yaaduutu nurraa barbaachisaadha. Kanaaf abbaan kun ilma isaatiin akkana jeen, duba Rabbi isarraa jaalatu. Ammallee dhaamsa isaa kan jaaffaa keessatti, ilma kiyya, لا تعول على صداقة من لم تره عينك. Ilma kiyya, nama ijaan agartee hin beeyne, nama takkaa ijaan agartee maalummaa isaa hin beeyne, nama kana saahiba godhachuu irratti hin jarjarinii jeen abbaan ilma isaatiin. Nama ijjitee takka agartee hin beeyne, ka maalummaa isaa hin beeyne, ka amantii isaa hin beeyne, ka gartee nama kana nama akkam akka ta'e takka agartee hin beeyne, akkanuma lafaa kaatee saahiba godhachuu irratti, isa gartee friend godhachuudhaaf friendummaa ittiin argatin. Nama takkaa agarteetu hin beeyne, hin beeytu maalummaa isaatu, saahiba godhachuu irratti hin jarjarinii jeen. ولا تحكم على الرجال من خلال ما يكتبونه. Wahuma isaan barreessan laaltee nama kana ni sin faarsin ni sin arrabsinii jeen. Waan isaan barreessan laaltee hin faarsin ilma namaa. فإنهم متنكرون. Wanni isaan barreessanii fi isaan garagara waliin fakkaatan. Wanni isaan barreessan akkaan bareeddi, maashaa Allah, waan babbareeddu barreessan, jecha hayyootaa barreessan, jecha rasuulaallee gizee fedhan dhufanii barreessan صلى الله عليه وسلم, jecha adda addaa haa gartee ilma namaarraa akkaan tolu barreessan, karaa biratti illee bareedu. Walaakin ammoo barruun isaaniitii fi isaan gosa gosa. Ilma kiyya, yoo gartee barruun isaanii sitti toltellee isaan akkasuma gaarii deettee ilma namaa kan beeyne saahiba godhachuudhaaf hin jarjarinii jen. Suuraan isaanii yoo laalte waan ajaa'ibaa fakkaatti. Kalimaa isaanii yoo laalte kalimaan isaanii Barruu isaanii yoo laalte barruun isaanii akka ajaa'ibaa bareeddi. Akhlaaqa isaanii yoo laalte akhlaaqni isaanii illee ni bareeda si fakkaata. Walaakin jechi isaanii garii yoo bareedu irra hedduu jecha isaanii summii keeysaa yoo si iddite lubbuu teetu si gaagaatu keeysa jira. Saniifuu ilma namaa kana akkanuma waan isaan barreessanii fi waan isaan maal jaallaalte saahiba godhachuudhaaf ittiin jarjarinii jeen dafte. Kana jechuun adda baafadhu nama kana dura adda baafattee namni kun waan barreessu kanarra sabaata ni qaba. Irra ganni dhaabbata. Guyyaa hanga tokko khayrii barreessee sharriis barreessa moo? Moo yeroo hundaa'u namni kun khayruma barreessee khayruma dubbata? Moo namni kun guyyaa tokko khayrii barreessee guyyaa kaan sharri kuta? Guyyaa kaan bakka toltu mul'atee guyyaa kaan bakka hamtu kuta? Guyyaa kaan akkas akkas namni kun khayrii irra sabaata gad dhaabbata ni qaba moo hin qabu waan jiru dura laaluu qabda. Yoo namichi kun khayrii irra sabaata qabu taate ka yeroo hunda wanni afaan isaatii bahu wanni harka isaatiin barrooytu wanni hundinuu tanuma khayrii qabdu hoggaa taate san saahiba godhachuudhaaf jarjariihu. Kaan ammoo takka agartee isan beeytu maalummaa isaan beeytu guyya tokko khayrii sheer godha guyya tokko sharri sheer godha. Guyyaa tokko waan babbareeddu gadhiisa guyyaa tokko waan hamtu gadhiisa. Guyyaa tokko hadiisa gadhiisa guyyaa tokko suuraa dubartiifa sheer godha. Guyyaa tokko muuziqaa yoo fedhe ol bahee sheer godha waan adda addaa gadhiisa. Dura kana ofirraa hubadhuuti waan inni gadhiisu tun yeroo hunda tanuma khayriidhaan itti fuftu yoo taate saahiba godhadhu. Yoo wal keessa laaqaa taate khayrii isarraa argattu sanirra sharrii isaata guyya guyyaa dhuftu santu si miidha. Irraa fagaadhuu jeen abbaan kun ilma isaatiin. Sharrii inni guyya tokko tokko ol baasee facaasu santu khayrii inni yeroo hedduu facaasaa oolu sanirra si miidhuudhaan mala waan ta'eef irraa fagaadhuu jaan akkana. Fakam min rajuli diinin huwa akbaru sufahaa namni yoo laalte amantii qabattee yaaddu ka irra fokkotaan warra humaan beeyne ka warra waan beeyne hundarra ichi fagoodhaa hedduudhaatu jira jeen. Namni silaa yoo laalte amantii qaba fakkaata, diin qaba fakkaata, mudawwara uffatee deema, imaamaatti maree deema, areenni isaa gosa biraati. Walaakin ammoo nama humaa hin beeyne ka takka alif tokko jee hin beeynetu isarra caala namni akkasii hedduu jira hubadhuu jeen ilma isaatiin. Nama mudawwaraa imaamaa areeda dheereeffatee deemu ka yoo laalte nama rabbii fakkaatu ka keeysi isaa kuduraa rabbii ka jaansan gartee gubbaan nama rabbii keeysi kuduraa rabbii ka jaansan nama akkasii hedduudhaatu jira tana hubachuu qabdaa jeen ilma isaatiin. Gubbaa namaa laaltee namatti murteessin namaafis hin murteessin. Nama mudawwar uffatee imaamaa hidhatee deemu kanuma laaltee oo gurbaan nama sheekaati kun jechuuni yookaan kun sheekota jettee kanuma faarsuu irraa fagaadhuu jeen hin beeytu maalummaa isaa. Maalummaa isaa hin beeytu. Suuraa isaatii fi inni gosa gosa ta'uu mala. Uffannaa isaa tanaaf inni ol faalleessuutu mala. Amma akkuma beektan biyya teenya keessatti hattuun akkaan nama hattu nama akkamii nama mudawwarii fi imaamaa uffatee deemu kaareeda dheereessee kitaaba harka qabatee deemu yoo mana yaalaa dheeyitee tichi yaalamu jiraatte mudawwar uffatee imaamaa gubbaarra kaayyatee areenni isaa waan biraa fakkaata dhufee sirra salaammatee nagee si gaafatee si bira taa'ee yaa abbaa maal taatan jee nama si rifatu fakkaata hoggaa si hojjaasa'u yaa abbaa kiyya bara akkana maarree kana irraa fayyaa yaa rabbi isin haa fayyisu jee bara suma du'aa godhee subhaana rabbi kajaa yaa subhaanallah yaa rabbiin khadiir tokko naa fide jettee ati jala siquu eegaltaa bara numaa nama khadiir tokko rabbiin naa fide jettee jala siquu eegalta booda kanuma bilbila kiyya isaan kaa'e hoggaa keeshaaf qabatu niiraa tiyya isaan kaa'e bakka tanaan fuudhee quban qabdu. Haa sheetichi gara na godhe dubbii biraa gad dhufa booda duuba dubbii akkasii gad dhufa jechuudha. Wanni kun hundi meeshaan shari'aadhaa tun guutumaan guututtu tan namni ittiin daldalatu taatee jirti jechuun osoo nama hunda hin tahin hedduun nama ammoo shari'uma rabbii sanii jecha uffata dhuguma rabbii saniin sunnaaf irraa mul'isuudhaaf uffata. Gariin ammoo naannoo magaala magaalaadhaatti meeshaa daldalaa taatee jirti jechuudha. Namni nama hatu nama mudawwar uffatee deemuu fi kan imaama ofirra kaayee deemu ka akkasuma tasbiin harka isaa irraa hin buune ka kitaaba harkaan dhabne risaalaa xixiqqoo tana qabatee deema areenni isaa gosa biraati imaamaan isaa gosa biraati akkana ofirra gabbuusee deemu fuulli isaatu mul'atu nama sodaa rabbiitiin haguugame fakkaata. Walaakin ammoo keeysi isaa kuduraa rabbiiti gubbaan nama rabbii yoo taatu keeysi kuduraa rabbiiti sanumaa si hata jechuudha. Nama akkanaa kana akkanuma qaama isaa laaltee kun kadiiri jechuun sirrii miti jaabar. Kun kadiiri jechuun akkanuma laaltee tun dubbii sirriitii miti jaabbaan guyyaa bu'u. Nama kana akkanuma uffata isaa laaltee murteessuuf hin qabdu. Fakkan min rajuli diinin Osoo dhagayuu qalamee osoo dhagayuu hidhamee rabbii tamanuu yakkamee hidhamee gubamee. Hubadhaa waliif dirmachuun dirqamaa. Hayyaaf wanni dawwalamte. Fakkan min rajuli diinin huwa akbaru sufahaa ajaan abbaan kun nama nama diin fakkaatu yoo laalte kan ammoo nama waan beeyne irraa badiin isaa guddoodha hangan qabu. Wakam min jamiilin wakam min jamiilin huwa akbahul qubahaa nama yoo laalte suuraan isaa bareeddu ka akkaan bareedu kan yoo laalte nama ajaa'ibaa fakkaatu nama moodela ta'e ka deemu kana ka bareedinni isaa gosa biraa ka ammoo irra fokkotaa nama fokkota jaamee silaa beekamu hunda irra ka fokkotaadha hangan qabu. Nama yoo laalte suuraan isaa bareeddu kan yoo kana laalte dhaabbata dhaabaa dhaabbanni isaa bareedu ka adeemsi isaa akkanumatti yoo laalte sitti tolu walaakin ammoo nama silaa fokkota jaamu hunda irra ka fokkotaatu jira jeen dhuguma gaa. Bareedinni nama akhlaaqaani haalaani diiniini yoo diin hin qabaanne yoo akhlaaqa hin qabaanne bareedinni faayidaa hin qabu jechuudha. Wakam min kariimin huwa abkhalul bukhalaa nama yoo laalte akkanumatti arjaasi fakkaatu ka ammoo irra bakila bakiloowwanii hedduudhaatu jira. Wakam min shujaa'in huwa ajbanul jubanaa hedduudha ilmi namaa ka yoo laalte jayina fakkaatu walaakin irra luyna luynotaa kan ta'e hangan qabu. Jaynummaan namaa gaafam beekamti jennaan gaafuma lola wajjin seentan beekamti. Gaafuma lola wajjin seentan beekamti. Hedduu namaa haati jeenettee yeroo dheertuu ittiin dhaadachuu turte jeenettee sodaachuu turte guyyaa lola wajjin seentan ati kabakilatti biyyaatu turte kun jalaa haftee kasi biraa ce'ee galuuf agarta. Nama arjaadettee yeroo dheertuu faarsuu turte guyyaa itti haajamtee agarta guyyaa itti haajamtee meeqoo jaartiin sii gaafadhaa jaa. Awwaarra qarsheen galan akka inni yotteen jaartiidhaan gaafadha jee ol kutee gaddeebi'ee jaartiin na diddee siin jaa. Na diddee jirti haati Mahammad ittiin kan innaan jettee jaa. Yookaan haajaa akkanaatiin itti qabatte haati Mahammadii mi'a haajaa siirraa yoo filaaleetumaan booduma isin dubbisa amma gaa garuu itti haajamtee jirti kan isin godhu waan qabu siin gaddeebi'ee. Guyyumatti haajamte san beekte jechuudha. Yoo laalte dur nama arjaa arjaa ajaa'ibaa jechuu turte birri. Arjaa jechuu turte ammoo hin beektu maalummaa isaa. Akkana illaa man rahimahullah nama rabbiin rahmata godheef qofaatu jeenummaas akkuma namni irra beeku sani qaba. Arjummaas akka namni irra beeku sani qaba. Bareedinallee akkuma namni isa irra beeku sanitti akkuma gubbaan isaa bareedu ka keessi bareedu nama rabbiin rahmata godheef qofa. Ka akkuma gubbaan isaa sheeka fakkaatu keessi isaa sheekaatis nama rabbiin rahmata godheef qofa. Yaa ilma kiyyaati nama rabbiin rahmata godheef sanirraa tahii jeen nama rabbiin rahmata godheef sanirraa yaa ilma kiyyaati naa tahii jeen abbaan mucaa kanaa mucaa kanaan jechuudha. Yaa abu abbaan kun numa hayyuudha. Wallaahi numa hayyu abbaan kun. Abbaa ajaa'ibaati. Abbaa ajaa'ibaatiin nama rabbiin rahmata godheef sanirraa naa tahii yaa ilma kiyyaa jeen maasha Allah. Anaa fi isinillee nama rabbiin rahmata godheef sanirraa rabbi nu haa godhu. Warra keessi isaanii gubbaa isaanii faalleessuu warra dalagaan isaanii jecha isaanii faalleessitu rabbi nu godhini warra gubbaa fi keessaanis wal galtee warra keessaa fi gubbaan isaanii gubbaa isaanii caalaa keessi isaanii warra tolee anaa fi isinii rabbi nu haa godhu obboleeyyan kiyya. Hayyee dhaamsa torbaffaa irratti inshaallah dhaamsa torbaffaa kana walii himneeti xumurra yoo rabbii keenyaan taate dhaamsa saddeetaffaa ammas sagantaa dhuftu keessatti deebinaani. Dhaamsa torbaffaa keessatti abbaan kun ilma isaatiin maal jeen yaa ilma kiyya uhuzuril asmaa almustacaara maqaa ergifannaa irraa fagaadhu jeen maqaa ergifannaa maqaa ergifannaa ni beeytanii. Maqaa ergifannaa jechuun maqaa maqaa keen tahin maqaa warri keeysan sii baasan kan tahin maqaa ergifannaa jechuun sabboona akkanaa sabboontu akkasii waa hedduu takkaa jiraami. Roraasaa roorroojii falmataa maarreejii waa hedduu takka gaa maqaan nuti baafannu maqaa hojii teenyaa wajjin wal hin fakkaanne maqaa jira tokko qabna. Maqaa ergifannaa irraa fagaadhu yaa ilma kiyya maqumaan an sii baase baafadhu as gubbatti. Maqumaan an sii baase baafadhu maquma dhugaa maqaa kee baafadhu nama maqaa gartee dhugaadhaa hin qabne nama maqaa ergifannaadhaa qabu nama maqaa maqaa isaa hin ta'in as gubbaadhaa qabullee irraa fagaadhu teetiifillee maqaa ergifannaa irraa fagaadhu jeen. فإن أصحابها لا يثقون في أنفسهم warreen maqaa ergifannaadhaa qaban akkuma jiranittuu ifiifuu lubbuu isaanii irraa amantii hin qaban lubbuu isaanii irraa amantii hin qaban warri gartee maqaa ergifannaadhaa qabu warreen maqaa maqaa isaanii hin ta'in as gubbaa baafatan hundummaan isaanii mataa isaanii irraa amantii hin qabanii saniifuu nama amantii firraa'uu hin qabne ati akkamitti amantii irraa qabaattee saahiba godhachuu dandeessee jee mucaa isaatiin yaa maashaa Allah. Ee faashina. Maqaa ergifannaa faashina godhatanii jiran namni keenya dhugaadha. Sabboona akkasii, qeyroo akkana, qeyroo akkasii, waqa hedduu tokko jira, maqaan tuulaa tokko jira. Haa ta'u garuu maqaan kun maqaa hojii isaaniitii wajjinis wal faalleessu, maqaa warri isaanii isaa baasanii wajjinis wal faalleessu. Keessaahuu maqaa isaa akka fedhetti illee haa jijjiirratu, maqaa abbaa jijjiiruun as gubbatti illee haa ta'u bakka biraattis haa ta'u dhorkaadha shari'aa teenya keessatti. Man idda'a ilaa khayri abiihi wahuwa ya'lam faqad kafara jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Namni abbaa isaa dhiisee abbaa biraatiin hin yaamu osoo abbaa isaa beeku abbaa isaa yaammachuu diddaadhaaf kabree jan jechuu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Maqaa ergifannaa irraa fagaachuun hedduu barbaachisaadha. Maarree maarree jettee maqaa akkasii baafattaami ilaa abbaatti ichi guuttee abbaan kee akkasii miti. Ati maqaa kee jijjiirratte illee maqaan abbaa keetii bakkuma jiraachuudha qaba. Hatta osoo amantii kaafiraa irraa gara amantii islaamaa seentelleedha maqaan abbaa keetii bakkuma san jiraachuu qaba. Yoo maqaa kee jijjiirtee Mahammad baafatte, Mahammad Taaddasaa, Mahammad Laggasaa, Mahammad akkasiin jechuu qaban malee Mahammad Amiin Sheekaa siin jechuun hin ta'u jechuudha. Akkana. Kanaaf warreen maqaa isaanii ergifannaa, atillee maqaa kee ergifannaa irraa fagaadhu ilma kiyyaan, warra maqaa ergifannaa qabanillee irraa fagaadhu ittiin dhiyaatin. Fa'innahum wanni niin kana siin juuf ilma kiyya amantii firraan qabu warri maqaa ergifannaa qabu akkuma jiruttu nama ifiifuu if hin amanne, nama ifiifuu if shakkee jiru, nama ifiifuu if shakkee maqaa biraa baafatu ati maqaa akkasii baafachuun siif sirriidhaa miti jennu. Amma fakkeenyaaf Abuu Abaluu Ummu Fulaayyoo jettee baafatte kun kuniyaateeti waan takka illee rakkoo hin qabu. Kuniyaateeti waan ta'eef rakkoo hin qabu. Kun kuniyaateeti humaa rakkoo hin qabu. Ummu Mahammad jettee yoo baafatte, haadha Mahammad jettee yoo baafatte, abbaa Mahammad jettee yoo baafatte kun kuniyaadha. Kuniyaa baafachuun uma takka illee rakkoo hin qabu. Haa ta'u immoo maqaa jijjiirtee qeyroo akkanaa, sabboona akkanaa, sabboontuu akkasii, odaa akkanaa, qilxuu akkasii, waan akkana kanaa kana maqaa silaa ittiin beekamtu dhiiftee maqaa biraa baafatteemi warri gartee waan hamtuu as gubbaa sheer godhu, warri waan hamtuu haasa'uu hin sodaanne, warri waan hamtuu katabuu hin sodaanne, warra maqaa jijjiirrate. Tana ni beektanii akkasitti warra maqaa jijjiirrateedha. Warri maqaa dhugaa san qabu maqaa isaatiif je'eeti waan hamtuu hin dubbatu, hin barreessu, hin dubbatu, ni sheeris hin godhu. Warri immoo maqaa jijjiirratan namni isaan beeku tokkolleen hin jiru. Namni isaan beeku tokkolleen hin jiru. Maalummaa isaanii namni beeku hin jiru. Waan baalage baalage waan hin taanee fi waan ta'u jidduu warri gartee sheer godhu as gubbatti yoo nama rabbiin rahmata godheef taate malee warra maqaa jijjiirrannaa kana qabu, warra maqaa ergifannaadhaa qabu. Mee tana jala deemaa jarrabaatiin kijibsiisaa dubbii tana. Namni as gubbatti waan hin taane sheer godhu, ka waan hin taane gallakkisu, ka waan hin taane facaasu, ka nama arrabsu yoo taates akka dhugaan nama arrabsu warra maqaa ergifannaadhaa qabu, warra maqaan isaanii maqaa dhugaadhaa hin ta'in sani jechuudha. Maaliif jennaan nama sodaatu hin qabu. Walaakin ammoo silaa rabbi sodaachuu isarra jira ture. Rabbi sodaachuu ni qaba. Maaliif jennaan maqaa jijjiirrate yoo namni maqaa isa beeku dhabamellee rabbii maqaa san numa beeka bar. Rabbii maqaa san ni beeka irraanfate nama jalaa jijjiirrate malee rabbi jalaa hin jijjiirranne. Rabbi jalaa hin jijjiirranne. Akkas maqaa jijjiirranneedhaaf yoo waan hin taane gadhiifnu taate, waan hin taane ka barreessinu, ka dubbannu, ka sheer goonu yoo akkas ta'u taate obboleeyyan kiyya namarraa maqaa keenya jijjiirranne, nama nu beekurraa maqaa keenya jijjiirranne, nama nu beeku qofa akka nu hin beekne goone malee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka nu hin beekne yoomiyyuu taanaan godhuu hin dandeenyu. Kanaaf insha Allahu ta'ala maqaa dhugaadhaa baafachuutu barbaachisaadha. As gubbatti obboleeyyan kiyya maqaan keenya maquma sirrii san ta'uu qaba. Fakkeenyaaf isin himeetiin jira waa hundaa ofirra deddeebi'aan oollu ayyaa. Falaa tasik fi man laa yasiqu fi nafsihi nama ifiifuu lubbuu isaa irraa amantii hin qabne yaa ilma kiyya hin amanin atillee hin jeen abbaan kun ilma isaatiin. Nama ifiifuu lubbuu isaatuu shakkee maqaa biraa baafatu, nama mataa isaatuu shakkee maqaa jijjiirratu, atilleen hanga inni if amanutti hin amaninii nama kana. Nama maqaa isaatuu jijjiirratu, nama maqaa isaa ifiifuu hin amanin ati akkamitti amantaa amanuu hin qabdu irraa fagaachuu qabdaa jeen. Wayyaaka an tastagiira isman فإن الله تعالى يعلم السر وأخفى ilma kiyya wannin sii dhaamu dhumarratti maqaa jijjiirrannaa maqaa ergifannaa irraa fagaadhu guutumattu. Rabbiin ammoo subhaana wa ta'ala ati maqaa jijjiirrattee waan hin taane ittiin daldaluudhaaf, ittiin naggaduudhaaf, ittiin hojjechuudhaaf yoo jijjiirrattees rabbiin subhaana wa ta'ala waan dhokatee fi waan dirree bee hundaa'u ni beeka. Tan numa hubadhuu jeen abbaan kun ilma isaatiin. Tana naa hubadhu rabbiin waan dirree jiruu fi waan fagoo jirullee waan mul'atuu fi waan dhokatellee rabbiin subhaana wa ta'ala waan dachii torban jala jiru ka beekuudha. Ka mixii gurraattii halkan gurraacha dhagaa gurraacha gubbaa deemtu beekuudha. Wanni takka illee rabbi jalaa hin dhokattu. Maqaa jijjiirradheetiin waan hin taane sheer godha. Maqaa jijjiirradheetiin waan taane ol facaasa, mataa jijjiirradhe, maqaa jijjiirradheetiin nama arrabsa, maqaa jijjiirradheetiin nama xiqqeessoo keetu taatellee, Rabbii waan dhokatee fi waan dirree bahe, waan fagaatee fi waan dhiyaate san hunda ka beeku, hattaa waan qomatee keessa jiru Rabbiin subhaana wa ta'ala aliimun bizaati suduuri. Rabbiin waan qoma keessa jiru beeka, Rabbii jalaa dhokachuu hin dandeessu. Kanaafuu ilma kiyya, maqaan ergifannaadhaa kun hamtuu irra si bobbaasa, waan hin taane facaasuu irra si bobbaasa, nama arrabsuu irra si bobbaasa, waan sodaattu hin qabdu waan ta'eef kanaafuu irraa fagaadhu jeen jechuu abbaan kun ilma isaatiin. Nulleen insha Allahu ta'ala irraa fagaachuu qabna. Yoo maqaan keenya maqaa ergifannaa san ta'ellee, namni nun beeku ennee waan hin taane share godhuu irraa qusachuudha qabna. Namni nu wallaalus Rabbiin nu beekaa beekuudha qabna. Kun dhaamsa hayyuun yookaan abbaan gaariin ilma isaa gaariidhaaf dhaame. Insha Allahu ta'ala dhaamsa isaa kan saddeetaffaatiin hanga walitti deebinutti, dhaamsa isaanii kan torbaffaa irratti xumurra. Insha Allahu ta'ala fuuldura Rabbii keenyaan taate dhaamsa isaanii kan saddeetaffaa ka isaan ilma isaaniitiif dhaaman itti deebinoo Rabbii keenyaan taate. Arrabsumaan nagaya dhaabbata. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in aakhir. Yaa Rabbi, yaa wakiil, irkoo si godhanne, suma irkoon jabduun nama.